Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiriyoottan tiyya har'aa akkuma gaafii keessaniitiin akkamitti telefoona keenya root goonee itti fayyadamuu dandeenyettani akkuma gaafattanitti hanga dandeenye isin ibsuu yaala jechuudha. Okay, telefoona keenya root godhuu fi jalqaba irratti yookiin Google Chrome yookiin internet Google keessa seenneetiin akkamitti akka root godhachuu dandeenyu ilaalla jechuudha. Erga intarneeta keenya keessa seenne booda King Root jennee barreessina. Okay, egaa King Root jennee barreessine isa sadaffaa irra jiru King Root 4.8.2 for Android download ka jedhu kana click goone jechuudha. Okay, erga haala kanaan nu fide boodaa tanatti download bootaa jirtu tana click goona. Okay, an download godhee jira, si'a lama root godhuu hin danda'u jechuudha. Amma yoo root godhe baay'ee rakkisa. Kanaaf eega boodaa kanatti download goone gubbaarra download nu godhuu jalqaba jechuudha. Eega download goone geessine as keessaati baaneetiin my file keessa nu dhufa jechuudha. My file keessa seenneetiin achi keessa buufanne jechuudha. Okay, my file keessa erga seennee haala kanaan dhufa as keessa buufanne jechuudha. Erga as keessa buufanne haala kanaan sooftireechi nu dhufa jechuudha. Gubbaa telefoona keenyaa irratti. Erga haala kanaan nu dhufe ani waan root godhee jiruu fi narraa wanti eegamu hin jiru. Egaa akkana nu dhufe booda ni lakkoofsifna jechuudha. Okay, egaa haala kanaan akkanatti boodaa tana sooftira kana root goosifnee booda as keessaa baaneeti Play Store keessa seenneeti root godhuu fi root godhuu dhabuu isaa achi godhanne jechuudha. Erga as keessa seennee root checker jennee barreessina. Ifama. Okay, egaa root checker jennee barreessine isa jalqabaa kana jechuudha. Isa jalqabaa kana install goona, install godhee jira. Open tunarraa eegama. Okay, egaa haala kanaan buufannee booda as keessa seenneetiin check goone jechuudha root ta'uu isaa. Okay, haala kanaan root kan goonu jechuun moobaayila keenyaa diivaayisii moobaayila keenyaa fi Android verjinii isaa asitti nuu fida. Fakkeenyaaf kiyya kana jechuudha. Walakkaa isaa kana gattuttu jechuudha. Erga walakkaa isaa kana gattuttanii laakkee laakkee zooree zooreetiin haala kanaan fida jechuudha. Yoo root ta'e halluu kanaan barreessa, yoo root ta'uu dhabe ammoo diimaan barreessa jechuudha. Haala kanaan check godhachuu ni dandeenya jechuudha root ta'uu fi dhabuu isaa. Okay, root godhuun duratti telefoona keenya jalqaba root godhuun duratti miidhaa fi faayidaan isaa faayidaa ni qaba. Miidhaan isaa telefoona tokko yogguu root goonu gaaraantiin isaa irraa bada jechuudha. Akkasumas root goonee kaanee yoo irraa balleessine yookiin download goonee kaanee yoo delete goone telefoonni keenya sooftiroota garaagaraa hagoo ta'an nuuf download godhuu hin danda'u jechuudha. Akkasumas erga root goone booda sooftiroonni gariin ka telefoona root irratti dalagantu bichatu jira. Sooftiroota sanniin fayyadamuuf ammoo root godhuun faayidaa nuuf qaba jechuudha. Akkasumas telefoona keenya yookiin miimoorii keessa jiru yookiin moobaayila keenya keessa waan jiru foormaat goonee balleessineetiin deeffachuu ni dandeenya jechuudha. Yoo root goone sooftiroota garaagaraa fayyadamneeti faayidaa fi miidhaan isaa kana jechuudha. Inshallah root godhaati itti fayyadama kan barbaadan jechuudha. Kan hin barbaanne ammoo mirga keessanii share waliif godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.